Ilmi namaa ati argitu kuni marti ceybii tokko ka akka namni isatti hin beeyne barbaadu tokko qaba. Laakkuma namni uf qaanyessuun Rabbillee nama qaanyessa. Diimenna fuula guyyaa sanii yoo wassafan sahaban firii rummaanaa fakkaata jedhan fuulli isaa. Gariin sahaabaa dhagaa fudhatee mataa isaa dhahutti seene. Sakraanee machaa'ee akkana godhata? Namni nama muslimaa tokko sattare satarahu Allaahu fi duniyaa wal aakhira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ilmi namaa ati argitu kuni marti ceybii tokko ka akka namni isatti hin beeyne barbaadu tokko qaba. Assitru ni'amul ilaahi. Rabbi nu sattaruun tola Rabbi nutti oolerraayi. Ummata tokkotu wal gahe. Mee ni'maa Rabbi nutti oole, tola Rabbi nutti oole haa dubbannu waliin jedhan. Tokko harka baasee ni'amul ilaahi kathiira. Tolli Rabbi nu oole baay'eedha. Wa ajalluhunna sitrahu. San keessaa guddoon nu sattaruudha jedhe. Inna Allaha sittiirun yuhibbu sitra. Rabbiin gabricha ufii yoo inni badii tokko dalage takkumaan fadihaan godhu. Haalan nama sattaruu jaalata Rabbi. Kullamaa satara al-insaanu nafsa satarahu Allah. Laakkuma namni uf sattaruun Rabbillee nama sattara. Wa kullamaa fadaha al-insaanu nafsa fadahahu Allah. Laakkuma namni uf qaanyessuun Rabbillee nama qaanyessa. Sahaabiyyul Mubajjal Maa'iz ibnu Maalik al-Aslami sahaabticha guddaa tokko Maa'iz ibnu Maalik al-Aslami nama jedhamu tokkotu waqa'a fi zinaa fi ahdi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam badii sagaggaalummaatti argame guyyaa takka gadaan gadaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma'a jaariyatin tar'a al-ghanam gabrittii re'ee tiisitu takka nafiisaf nafsiyaan isaa itti taphattee fedhii lubbuu jala deemuun gabrittii sanitti zinaa dalage. وهذه الجارية كانت لابن عمه هزال بن نعيم الأسلمي قبرتين توني قبرتي إلما أدير إساتي هزال بن نعيم الأسلمي نما جرمتو قبرتي تناركا قبا Badii kana dalagee geessee jennaan nadima nadaman shadiidan akka malee gaabbee sheena'ee itti dhagahamtee jennaan fajaa ilaa Abi Bakr Siddiiq saahibi Rasuulillaah Abi Bakr Siddiiq itti deemaa dhufee yaa Abaa Bakri innii waqactu fi zina ani badii sagaggaalummaatu narraa argame wa uriidu an adhhaba ilaa rasuulillaah gama rasuula rabbii deemuu barbaada liyuqiima calayya alhadda arrajm arrajm huwa addarbu bilhijaarati hatta almawt yaa abi bakri badii sagaggaalummaa dogongoree dalage Rasuula Rabbii bira deemuu barbaada. Haa haddii narra dhaabu, haa dhagaan na cafaqani jedhe. Abi Bakr Siddiiq hal akhbarta ahadan qabli ana dura nama biratti himtee jirtaa jedheen. Laa hin himne jedheen. Akkas ta'atu. Istatir calaa nafsika sitra Allaahi. Rabbi nuu si sattare ufitti qabi uf sattari watub beynaka wa beyna allaah jidduu teetif jidduu rabbi araarfadhu dubbii tana abi bakr irraa fudhatee achi uf duuba deebi'e xiqqoo deemee ammallee umariin bira dhufe فقال عمر طالما سترك الله استر نفسك ولا تذهب إلى رسول الله. Rabbi nuusi sattaree, rasuula Rabbii bira deemtee fadihaa of hin godhini, uf duuba deebi'i, Rabbi dhiifama gaafadhu jedhe. Dubbii tana qabatee yoo inni uf duuba deebi'u, Hazzaal ibnu Nu'aym adeerri isaa, yaa Maa'iz, in kunta saadiqan fi tawbatik, yoo dhuguma tawbaa kee keessatti dhugaa ka dubbattu taate, idhab ilaa rasuulillah, rasuula bira deemi, liyuqiima calayka hadda rajm, haa haddii nama gumna dalagee sirra dhaabani murtii rasuulli haa sitti murteessu, akkanumaan hin taa'in jedheen. فذهب إلى رسول الله ومعه حزال بن نعيم. Adeera isaa wajjiin rasuula bira dhufan. Rasuulatti dhufee, yaa rasuulallah, xahhirnii, yaa ergamaa rabbii, na qulqulleessi jedheen. Rasuulli fa'a'rada anhu, irraa garagale, ka'annahu lam yasmac, akka waan hin dhagahinii irraa duyda gale. الرسول لا يحب هذا المواقف. Rasuulli akka kanan jaalatan. Ka rasuulli rabbii barbaadan, يتمنى للعاصي أن يتوب بينه وبين ربه من غير أن يفضح نفسه. Osoo inni uf hin salphisne, osoo inni dirree uf hin baasne, akka gabrichi gama rabbii deebi'u barbaada malee akka namni isatti dhufee dirree uf baasu hin barbaadu. Kanaaf irraa duyda gale rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم. Rasuulli, ويحك، استغفر الله وتب إلى ربك, deemi gara rabbii keetii dhiifama gaafadhu, deemi gara rabbii keetii deebi'i jedheen. فذهب غير بعيد, hin fagaanne, achi deemee ammallee of duuba deebi'ee, طهرني يا رسول الله jedhe, na qulqulleessi jedhe yeroo lammaffaatiif. استغفر الله وتب إلى ربك jedheen rasuulli rabbi. Deemi, rabbi dhiifama gaafadhu, uf duuba deebi'i, deemi, rabbuma dhiifama gaafadhu jedheen rasuulli keenya. Ammallee uf duuba deebi'ee hin fagaanne, sadaffoollee dhufe. طهرني jedheen, na qulqulleessi يا رسول الله, أقم علي كتاب الله, أقم علي حد الزاني, murtii nama gumna dalagee, murtii nama zinaa dalagee, badii sagaggaalummaa dalagee narra dhaabi, na qulqulleessi يا رسول الله jedheen. Rasuulli, deemi, rabbuma dhiifama gaafadhu, uf duuba deebi'i, rabbitti toobaa deebi'i jedhee rasuulli. Achi deemee afuraffaallee dhufee, طهرني jedhe. Inni afuraffaa deebinaan, فيم أطهرك jedhee rasuulli rabbi, maal keessa si qulqulleessa jedheen. قال في الزنا, badii sagaggaalummaa dalagerraa يا رسول الله na qulqulleessi jedhe. هنا بدأ رسول الله يبحث عنه. Rasuulli amma sarraa gaafatu eegale. أبه جنون, silaa namni kun maraatoma qabaa jedhee sahaabaa gaafate. ليس به بأس, rakkinni maraatoma tokko isatti hin jiru, aqliin isaa fayyaa qabdi, maraatoma tokko hin qabu jedhanii. لعله شرب خمرا, farsoo dhugee laata, sakraanee machaa'e akkana godhata jedhe rasuulli rabbi. فقام صحابي, sahaabtichi tokko ol ka'ee, فاستنكحه أي فشم رائحة فمه, afaan isaa foolee suunfachuu eegale. Afaan isaarraa fooleen farshoo hin jiru. لعلك قبلت jedheen rasuulli rabbi. Hin dhungatteeree jedhaniin. لا يا رسول الله, hin dhungannellee jedheen. لعلك نظرت, hin laalteeree jedhaniin. لا يا رسول الله, hin laalle jedheen. Dubbii ifa baasee gaafatuu deema Rasuulli Rabbi. Azanayta bihaa baduma zinaa san itti dalayde? Qaala na'am eeyyeti zinaa badii sagaggaalummaa san itti raawwadhe jedhe. Wayhaka yaa Maa'iz way halaaka kee way badii kee wamaa adraaka ma zinaa Badiin gumnaa, badiin zinaa, badiin sagaggaalummaa maal akka taate beeytaa jedheen. Qaala na'am, eeyyeti, dhibbaan dhibbatti tolchee beeka yaa Rasuulallah jedheen. Ataytu min imra'atin haraaman kamaa ya'ti rajulu imra'atahu halaalan. Akkuma namtichi haadha mana isaa ta isaa halaalaa akka barbaade waliin ciisuu danda'u intala narratti haraamaa waliin ciise jedhe. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وماذا تريد أما هو مالي تبرباد جدني قال طهرني أقم علي حد الله أكاتي نقول كل ليست بربادة حدي ربي نرد أبي جدين Gaafii gaafate Rasuulli keenya. Hal anta muhsin? Ay anta mutazawwij? Ati nama fuudhee jiru? Bultii jaartee jirtaa jedhaniin. Haddiin zinaa muhsinii fi gayra muhsiniin qaba. Namni fuudhee fi namni hin fuudhin haddiin isaa wal dhaba. Kanaaf gaafatan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Inni nama fuudhe. Nafsiyaatu itti taphatee bakka malee isa dhaabe. Seerri seera Rabbii biraa ba'e. Rasuulli faghadiba hatta ihmarrat wajhu in dallane. Aga fuulli isaa diddiimatu takka. Diimenna fuula guyyaa sanii yoo wassafan sahaban firii rummaanaa fakkaata jedhan fuulli isaa. Nazara ilaa ibni ammi gara ilma adeera isaa Hazzaal ibnu Nu'aym achi ilaalanii fadaraba hin dhahe Rasuulli Rabbi. Isatu bakka kana nama kana fide. Akka inni jidduu isaatiif jidduu Rabbii tawbatu barbaada malee akka namni fadihaa nama godhu hin jaalatu. Annabiy yuhibbu sitra. Rasuulli kenna sitrii jaalatan alayhi afdalu salaati wa atammu tasliim. Amma murtii isa fuudhee jiru haddii zinaa kanarra dhaabuuf sahaabota ajajee deemaa cafaqaa jedhee dachii oo'itu dhukkooftuu nama gubdu san achi baasanii fabacdu sahaaba gariin sahaabaa dhagaa fudhatee mataa isaa dhahutti seene gariin ammoo lafeedhaan tumuu eegalan maaciziin kun lafeen itti dhagahamte dhagaan jarri dhahuun itti dhagahamte dhukkubbii laalaa du'aa dhandhamee jennaan jaruma dhiisee fiige sahaaban duuka fiiganii qabanii harka harka isaa hidhanii mataa isaa burussanii ajjeesan geessanii jennaan rasuulatti dhufan sallallahu alaihi wasallam akka cafaqanii ajjeesan rasuulatti himan alayhi afdalu salaatu wa tammu tasliim hallaa taraktumuu hallaa taraktumuu fayatuuba allaahu alayhi maal qaba osoo dhiiftanii maal qaba yoo inni fiige san osoo dhiiftanii rabbi tooba itti deebi'uun mala jedhe rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam فبعدما ثلاثة أيام guyyaa sadi bulanii sahaabatti as bahan guyyaa takka rasuulli rabbi istaghfiruu limaaciz istaghfiruu limaaciz ibnu maalik maaciz ibnu maalikii araara rabbiin gaafadha jedhee rasuulli sahaabatti dubbate ikhtalafa sahaaba sahaaban bakka kanatti wal dhaban فقائل يقول لقد هلك ماعز وأحاطت به خطيئته maaciz halaakame maaciz bade salphinni isatti wal gahe jedhanii dubbatan gariin immoo Tawbaan aga tawbaa Maa'izii gatii qabduu hin jirtu jedhanii dubbatan. Rasuulli mataa hidhee laqad taaba Allaahu alayhi tawbatan law qussimat ala al-umma lawasi'atuhum. Wallaahi Rabbi tawbaa isatti deebi'e tawbaa osoo ummataa raabsanii ummata mara wal geettu Rabbi tawbaa isatti deebi'edha Rasuulli Rabbi. Osoo deemaa jiranuu sahaabtichi tokko Maa'izii cafaqamee du'ee jiru kana arrabse. Sahaabota wajji osoo deemu Rasuulli famarraw alaa jiifati himaar raqa harree tokkotti dhufan. Ayna fulaan jedhe Rasuulli Rabbi. Namtichi reefu eessa jira ka Maa'iziin arrabsu? Ana jedheen. Inzil wa kul min haadha alhimaar jedhe Rasuulli Rabbi. Bu'i raqa harree kanarraa deemi nyaadhu jedheen. Kayfa aakulu min haadha alhimaar yaa Rasuula Allah? Mee akkamitti harree tanarraa nyaadha jedheen. Dhagahi jedhe. Harree tanarraa nyaachuu caala obboleessa kee maqaa balleessuu santu haraama jedhe Rasuulli Rabbi. Alayhi afdalu salaati wassalaam. Fayaa cibaada Allah usturuu ala annaas. Yaa gabroota Rabbi namaa sattaraa. Man satara musliman jedhe Rasuulli keenya. Namni nama muslimaa tokko sattare satarahu Allahu fi dunya wal aakhira. Rabbi addunyaa fi aakhiraa isa sattara jedha Rasuulli keenya. Dirree wal hin baasinaa. Nama badii namaa jala deemee badii namaa ordofee nama qaanyessuuf tattaaffatu osoo inni firaasha isaarra jiraatellee Rabbitu fadiyaa isa godhuuf ta'a. Wassalaamu alaikum warahmatullah.